Studio Odakara. Bara durii sana yeroo buttaan qalamu, bara gantuun hin jirre bara duwwaa lamaanu. Bara sirna gadaa yeroo bulchiinsa haqaa, bara galagaltoon ta'in hunduu akka maqaa. Bara firri wal jaallatee hir'uu walii qadaadu, ollaan daboo wal waammatee firri wal barbaadu. Bara rakkoon cuftii jaalalaan furmaata argatu, bara lammiin wal dhaga'ee iyya waliif dirmatu. Bara gaariin galma ga'ee hamaan galman kaafu, bara garaan waliif na'ee wal kunuunsu akkan qaaqu. Bara kadhaa namaa Waaqayyo dhaga'u, bara dhugaan akka tulluu guddatee ol ka'u. Bara dargaggoon diina faccisee lolu, bara namni nagaa dubbatee waliif tolu. Bara facaasanii waan facaasan dachaan haammatanii, bara dhibba maasiitti darbatanii kuma galfatanii. Bara hayyuu dureen sirnaan saba bulchuu, bara obboleessii qaawwa haadhoo bulchuu. Eeyyee bara sana, bara eebbaa sana, bara tolaa sana. Wal jibbuun hin jiru dubbiin dubbii dhalee, jaarsatu nagaa buusaa dubbatee waliif galee. Nagaa fayyaa jira hunduu wal danda'e, xiqqaatu guddaa teessisaa teessumarraa ka'e. Qarootu wal dheebotaa argaaf wal dharra'e. Ollaatu wal waamee dhangaa wal afeera, sabnis waliif galee raggaasifata seera. Tokkoof shaniin hin gurmaa'u adda addaan waliree, hundatu wal cina hiriira akka naqaa siree. Bara kana garuu bara hamtuu kana, dhirsi mana hariyaamee sanyoon siree yaaba, jallaatu qajeelee qajeelaan immoo daba. Korojoon dhugaa irrattee inni kan sobaa guutama, hangafnutuu taa'uu quxusuun muudama. Dubbiitu dubbii dhalaa roga baay'ifate, haadhootu haadhoo qala albeetti qarate. Ilmatu abbaa ergata taa'ee teessoo gubbaa, haadhatu intalaaf ergama badeessa fuuldurba. Ilmi utuu ciisuu abbaan horii yaasee dallaa galagalchee, tabbaaf dhooqa bu'aa ba'ii godhattee barri sakkadache. Somni koochoo baastee addunyaarra labdee, dhugaan adeemuufuu miilla riifatu dhabde. Tolaan gadhiitamee hamaan kunuunsama, somni fudhatamee dhugaan furuursama. Beekaatu ergamee wallaalaan ergata, doofaatu muudamee kan barate rakkata. Kanniisatu damma didee hadhooftuu mirgisa, hunduu faallaa ta'ee galagaltoodha farrisaa. Barreessaa fi walaleessaa lalisaan dirisa.